موتمان سما قبر يا ربي إن قبروا المنامة كان جلان بافتشوف نوفر كتير ترقمة دوغا دبتا نما أمس دوغا أنفما نقا رحمن الرسي أجرات يومما كايو ساني قلمن قهود هوين كينيا كانوما ها ألتاتو هكما ها إيقامو مرقنما يوم تندي موتمان يا كمالي ما في دما يوم تندي موتمان لبني ساما سامما يوم تندي موتمان لمن بيا كان فلما يوم تندي موتمان كان الرما فجفما يوم تندي موتمان دلنا ما هندنوا بلسانا جراتو كان فرما ربي حكما نلاتاتو بولا جوي حسنه نفتنيا نمانياتو ورّي كيسان بنيسا قبان نما فكاتو كاميرقا قبدان جريسو فيه أمتنياتو بيّتين نقدي سيون الرهباتو يا كمان ندوكي تادبي هارغتو كان غافين من إفاني فقافتو كوقامي كاتمها لبون معلومتو هيوم بهي فالمتو مرقوتا ديمقراسوما يوم تنسيتي موتوما أمانتينس والقوتو تريجرا زمني وانفرها هردفو إلى الشكبون نمني لغان إنو إفادها بديجرا دكني دلا إلما نمارها فودمو لغا من يا كماليه دمون ساممو اندقو غمني كأمني إيارو فالكنقو يابو غمني كبينيا إسا إراما فوقا أمني لبون نما والقطا كبجا كبنمني همنا نمر الرزو إساجرا هيمني كانان درغا كييني نرادا باشركم يوم تنتهي موتمان biyya waliin buusanii tirsee jidduu baafatu qaroomee jira ummanni akka nurraa dhaabatu lubbuu ummata dhumee addunyaan haa gaafatu ummata bara dheeraa nagaa waliin jiraatu walii kennee intala walitti heerumsiifatu amantii tokko qaba ka waliin geggeeffatu nabiyyallahi muhammadun duuka ittinatu nagaaf rahmanni rabbi isaanii irraa jiraatu fala addunyaa tanaa gaafa biyyi dhamaatu gaafa ummanni irree wal cunqursaa jiraatu rabbiin ummataa firgi haqqiin akka ol taatu isaan hordofaa har'a wal miidhuun nurran taatu nu ummanni muslimaa ka gar tokko salaatu waraanaa walit deemna ajjeefnee wal dibatu walin nu buusee diinni bu'aa jidduu baafatu angoodhaan dheereffatuuf jarri silaafuu beekama yoomuu dandeesse mootummaan kunuma jiru beekaa durirraa haga ammaa naftanyaa waliin dhahuun ummataa gama lama angoo fi dheereffachuuf siyaasaa fayyadama gaafa ummanni oromoo falmatu oromummaa famantiin nu qoqqoodan akkan kaane tokkummaan jidduu keenyattu manii malaan garaagarummaa akka nuti falmanne mirga abbaa biyyummaa akka nu jaarraa dhiiraa baannee ta'een nu gabrummaa mataa waliin nu dhahaan nu targanee doofummaa tooftaa jaraa kuyyoomumaa barateeraa dhaluun namma yoomuu dandeetti mootummaan kanaaf falmaa jirra roorroon kana laalaa hawwiin geerro baadiyyaa kafalmaa dhuuf sodaa dhabee qawweefferro numaan nu gabroomsite duraaniyyuu bardeeroon kennaan kenna cabsanii nu taasisanii zeero amma booda nu galee lamoo sobamnu dhiiro ta tokkummaati yeroo amma gadaan bilisumma yoomuu dandeetti mootummaan nurraa kaasee gadaantumma yoomuu dandeetti mootummaan nurratti laalin gabrumma yoomuu dandeetti mootummaan biyya teennaarra tabbumma yoomuu dandeetti mootummaan teenna godhii olaantumma yoomuu dandeetti mootummaan indagannu afgeennullee garuu waan keessa dabrine qabsoon urgeeffatan tuyee bara laaftuutti margine keenya silaa laaftuudhaan nuti maal argine seera irra dhaabbanne haqa keenya falmine meeshaa waraanaa malee siyaasaadhaan cabsine
bu'aisille argine warrin argine qatama yomudan de motuman kanaf garan wadama yomudan de motuman me kadamle hayyunama yomudan de motuman himba falla iganguma yomudan de motuman bakabu asaninuma yomudan de motuman Meka kanu jecha du'e dina jawe afaan bu'e meka du'e biyye tahe kan baqate biyya bahe ka jiru ima ol arga gaafa yeroon isaa gahe kan jirre santu hedduu nadaamaa nutti ta'e dhaloota bilisummaa dheebotee manaa bahe osoon dhugin biyye tahe kun gadda kenna yoomuma yoomu dandeeti mootummaan lafe ummata keenya kanuu jecha jajjabe gabrummaa jala taa'u keenya obsuu dadhabe diina afoo dhaabbate osoo arguu of qabe akkanaan seenaa diinni kanniin hin jabe aarsaa meeqa godhame duraan irraa jalqabe diinni taraa nu dabre mililikirraa qabe kan fixe kaanas dabe manni hidhaa kullinnuma yoomuu dandeeti mootummaan Mekan zamana durani sotuman bira keenya amma firoon nungahu baalama lafa keenya gabaabsine dubbanna haasena bara dhiheenya sirna diddaa gabrummaa qabsoo abbootii keenya waaqoon irraa jalqabee lallagaa ati fageenyan jara gabrummaa diduun biyyaaf ta'e fakkeenya waaqo jechuun goota keenya qabsoo seenee ijoollummaan yoomuu dandeeti mootummaan Muhammad gada qallu tujira waaqoon durallee baay'ee namatti tola osoo achiin eegalle seena Muhammad gada gabaasine yolaalle barraa'ee taa'ee jira yolaaltan kitaaballeen manguddoota gaafanne quufuu dhabnaa hankanalleen gootota hambaa jalaa hedduu qabnaa har'alle fakkeenyaaf keessaa yolaalle akkaasaa waaqoo diima yoomuu dandeeti mootummaan Tumurarran dubbadhame seenaa nama kana isa qofaayyuu miti seenaa gootu taranna ammaaf tartiibaan deemna tumurarra anfanna jalqaba seenaa abbaa qabsootti tarkaanfanna seenaa Muhammad gadaa jara hundaa hangafana waaqoon bakka buufate Muhammad gadaa hidhamnan mana hidhaa keessa du'ee mirga lammii isaatiif falma yoomuu dandeeti mootummaan Muhammad gada qallu godinni isaa baale ganda Jibriil dhalate aanaa gurraadhaa mole waaqoon ilmaan abbeerota haati umriidhaan dursa male waaqoo guutuullee dura isa qabsoo eegale wanti qabsootti kaase dhiibbaa diinaa haati salle diinni Oromoo cabsuuf gamtoome walii gale weeraranii baddaa baale qabatan gobbaan humnuman yoomuu dandeeti mootummaan jarri eega biyyatti malaan cabsee qabate erga waayyuu gadaafa ajjeesee galaafate gootota keessaa fixe biyyatti aanjifate gubbaa gattaa'e bulchuuf luka irra kaayyate biyya gabroomsee nyaachuuf tooftaa itti baafate awraajjaan gobba jedhee man'ee achitti ijaarate dhagayaa waan laftate hujiin jaraa jabuma yoomuu dandeeti mootummaan diinni biyya gabroomsee erga humnaan qabate dhagayaa sirna jarri biyyaan bulchuuf baafate seera gabrattiin bulchaan kulli lafa kaayate akka bulu ummanni isaan qofa faanshate akkachitti isaan moodu daa'imaaf dhadhaa qabate osoo faddatti hin feene duyda isaatiin baate nuti keessa jedhanii yoonni farda yaabbate miilaan fidee haa dhufu duyda isaatti baadhate sirna kanaan bulchuudhaaf biyya dura dhaabbate Muhammad gadaan falmate qabsootti seene achumaan yoomuu dandeeti mootummaan lafa kiiloomeetira meeqaatama fagaatu miilaan deemee haa dhufu fe'aa duydaatti baatuun jedhanii murteessanii waan garaa nama nyaatu kana namni akka namaa namarratti raawwatu kanatu mana baasee qabsoo filatuun falmannee dhumu wayya jettee garaa muratuun
kanaaf ka'ee falmatuuf mamaggadaan jalqabuma yoomuu dandeeti mootummaan ittiin tollee gadantummaan yoomuu dandeeti mootummaan baatee jiraachuun gabrummaa yoomuu dandeeti mootummaan falmachuudhaaf ka'e amma yoomuu dandeeti mootummaan qabsootti seene achumaan yoomuu dandeeti mootummaan Muhammad gada qallu erga qabsoo jalqabe qaanqee qabsoo qabsiise guuta walitti qabe ibiddi achi ka'ee bakka hunda dhaqqabe malka amaanaaf nu goloote dayyurraa qabe angeetuudhaaf bidiri dallumannaa dhaqqabe biyya qabsoon beekamtuu duraan irraa jalqabe diinni cabsoo dadhabe haga har'aa himatuma yoomuu dandeeti mootummaan biyya beekamtuu gootummaan yoomuu dandeeti mootummaan waaqoo guutuullee achuma yoomuu dandeeti mootummaan hambaan gootaa meeqaatama yoomuu dandeeti mootummaan har'as qabnaa hedduu nama yoomuu dandeeti mootummaan Muhammad gada qallu leenca diina adamsa daggalaggalee nyaata ajjeefatee gadamsa dhokatee diinaan lolee uffatee gogaa qeerransa baay'ee garaa nama nyaata yoo ilaalan seenaansa iboof gachanaan lolee itti taree rasaasan akkaataa lolaarrattis baay'ee qaba siyaasa jedhee seenaansa kaasaa taa'ee jira barreeffaman yoomuu dandeeti mootummaan kaharra dhagayaartan seenaa gootota baale hundee qabsoo oromoo hundinuu sarraa dhaale seenaansa waan dhokatee fangaruu hin wallaale kanaaf aga dubbise isinii ibsuu yaade abbaa koorraa dhagahe seenaasaa durirraalle kitaabarraa dubbise hubadhe sanuu jaale seenaa gootota baale na barsiisaan hedduu nama yoomuu dandeeti mootummaan erga Muhammad gadaan biyya qabsootti kaase booda Haayila Sillaaseen siyaasaa itti baase waraanatti baay'isee marsee fixee hobbaase gootota yeroo sana hedduu hidhaaddachaase kan waraanatti naqee lubbuu fixee mancaase garuu Muhammad gadaa rabbuma jalaa baase ergas galee mala baase amma dinteenne achumaan yoomuu dandeeti mootummaan Muhammad gada qallu osoo hidhamin durse dargaggoo keessa waaqoon ufi waammatee gorse namni na bakka bu'u si jedheetti midhoyse amaanatti dhaammatee qabsoo isaa dabarse qawweellee isaa kenneetti dhufee eebbise ubee harkaa baafatee kenneef ammas lammeesse waa'ee qabsoo oromoo itti dhaame jabeesse achi booda nafxanyaan isa gara hidhaa geesse waggaa torbatti murteesse sababa kaaseef shiftummaa yoomuu dandeeti mootummaan osoo inni jiru waaqo qabsootti seene amaana isaa geessuuf halkanii guyyaan teenne dhiira waan itti kennaan tasatti lafan kenne waa hedduutu jabeesse akka nuuf duuban jenne Muhammad gadaan hidhamuun isaa kutannoo kenne du'u du'e jiraannan akka uf duuban jenne akka inni sobame diinaaf harkan kennine fincilli waggaa torbaaf itti fufee siniine kun naftanyaa bobeesse garaa jaraa ciniine lolli addaan hin cinne waggaa torbaaf hagadhuma yoomuu dandeeti mootummaan waaqu qabsootti seenee lolli cimu agarte Muhammad gadaatu lafee jettee achiin qabatte duraanuu qabdee hiitee harka feette galfatte qorsa jeesu waraanuu malaan sobdee gaafatte hin waraannadhu jedhee dide shakkee falmate nyaatattillee naqanii jennaan dide beekkate achiin giddiidhaan qabdee harkaa luka sakaalte nurkaa bayaara jette qabdee summi waraante gaafa waggaa 8 lubbuusaa galaafatte achiin gadoo bayatte waaqoon kun aarse tasuma yoomuu dandeeti mootummaan Muhammad gadaan xumura erga chitti ajjeefame gobba naannoo masjidaa duraanii ta'uu alame sirni qabsoo Muhammad gadaa erga kanaan xumurame erga si'itti ufe lolli waaqoon durfame waaqolleen galmaan gayuudhaan sa'ii itti dhaamame namni muraasa ta'an waaqotti dabalame lolli cimaan eegalame kana galme seenaatima yoomuu dandeeti mootummaan warri jalqaba qabsoof waaqotti dabalame nama jahaala koosaa yoo maqaa isaanii hime
كاكا كدير واري أو كاكا موسى دويا كاكا حسين عبد الرحمن كاكا حسين وقرده حاجي آدم دلوتي روبا هندو كوفاتوري جران قبسون بوري سنان جرا جبوما يوم تنتهي موتما جزان جرا جنتما يوم تنتهي موتما نكاسي كاري غوتما يوم تنتهي موتما وسو جرات هرما يوم تنتهي موتما نو أغرتي بنسما يوم تنتهي موتما سينا جنرال واقواسي هاجل قبوتي واقو جشن دلوني المقوتو صوتي قم سينا إساتي كأفريكا قوتوتي تكون ميفاجئ أمة الراقبوتي سينا نسا قوتم قم بيها فلولوتي قوتا ومن سودان نقرون سودان ندوتي هفام موتي آلماتي كل خلقه تولدما يوم تنتهي موتما سينان جنرال واقو برنا منداجيسا ربي قدام ملسي أكبيسو بريسا قوتو توجل لي إجول لي أكا كنيسا تايدي فرد أكا كنيسا جيسا كنيسي روجيسا نهمها أتللسا المايا دمنيسو قصوها ما تاسسا kanaaf gaafa san jarri maqaa biyyaa waamsisan diina biyya dhuunfate biyya ofii irraa buqqisan qaanqee qabsoo Oromoo addunyaarra mul'isan dhiigaan biyyarraa isaan dukkana rooba gabrummaa yoomuu tanteeti mootummaan jarri dhiiga dhamsisee qabsoo tana dhuungahee ibidda nurraa dhaamse ufii ammoo bobahe warri jalqaba qabsoo tanaa filatee bahe ji'a tokko imalee miilaan sumaalee gahee diina nurraa fonqolchuuf qawwee fuudhee dacha'e meeqatu karadhu meeqan laballaatti ta'e wayita gooroo duydaa gahee kan dheebuudhaan kan beelumaan yoomuu dandeete mootummaan deemsa guyyaa sadii waliin argam bishaaniin sawwajiin deemsi lafoo aduu gubaa sanaani siinqii manaa bahaniin kara jalaa dhumnaani keessan garaa bobeessa gubbaan aduun gumnaani kan beelaa dheebuun dhume kaafee lubboodhaani qawwee fuudhee sumaalee nafxanyaan loluudhaani bosonatti galuudhaani godhan qabsoo bilisummaa yoomuu dandeeti mootummaan akkasittuu gubattee qawwee fuutee dachaate jennaan qabsoon Oromoo way waaqoon qofaan kaate leenci aadee gabbaanaan ilmaan duukaa gayyaate biyyaa fi biyyoon jalaa dirree waraanaa taate dhirsi bosona galtee qabeenya keessaa baate nafxanyaan itti dhaqee jalaan loluu sodaate xayyaaraan gubbaadhaa meeshaan irraa fagaate qotatee boolla galee waggaa torbaaf jiraate garaa jalaan jaarsummaa waggaa itti waywaate malaan sobee araarfate kana galmee seenaatima yoomuu dandeeti mootummaan araarri diinaa balaa guddaa uf keessaa qaba nama raffisee ka'e ibidda mana qaba jarri kaayoon isaanii nu taasisuu dhadhaba gabromsanii nu bulchuu kaayoon isaan nuuf qaba har'aan itti kaleessa duraan irraa jalqaban kanarraa maraatanii yoomillee rahaan qaban abboonni keenya kalee kana obsuu dadhaban ta'aniin boonne garuu qabsoo qawwee jalqaban haga yoom gabroomanii diina jala harka qaban jennaan qabsoo jalqaban kunoo as geesse kaa'amma yoomuu dandeeti mootummaan qabsoo gaafa san jarri bosona keessaa kaaftee dubbatarti hayyoonni addunyaa irratti ol baafte ijoolleen kalee roorroon biyya irraa godaante miidiyaatti banattee biyya ufii ol kaaftee dhibdee garaa garummaa tokkummaadhaan wallaante summii kalee aduwwiin sammuu keenya waraante tokkummaa jidduu keenya siyaasaan gargar baafte nama biyyaaf dubbatu hiitee kan biyyaa baafte wallaalaa homaan beeyne walirrartee namaafte waggaa meeqaaf gabroonfatte sobdee mataa waliin tuma yoomuu dandeeti mootummaan irra geettee carraadhuma yoomuu dandeeti mootummaan jajjabaadhaa bakka hunduma yoomuu dandeeti mootummaan ilma namaa dullaantuma yoomuu dandeeti mootummaan bulchuun dandeettu yoomuma yoomuu dandeeti mootummaan
qabsoo ijoollee teennata ijoollee harannaa ijoollee gaafa dhoomdir waa lakkoofne dhaqqabna keessuma keessaatu hin eeme irraan tarkaanfanna kadir waaqoo shaageetiin dursinee wal barannaa biyya gootan beekamtuu bulluqirraa jalqabna seenaa jaraa ol fuune addunyaarra lallabna dhalootatti illee injifannaa baatee akkan teenne gabrumma yoomuu dandeeti mootummaan bila shamiti wahisena jara dubanna qabsoo isaanii kana fakkeenya irraa laallanna akka jaraaleen cataane du'u rabbiin kadhanna jidala ta'u irraa rabbitti maganfanna haga yoom waan keenyarra asii ifatti baqanna kallattii jiru hundaan haqa keenya falmanna rabbiin irraa tumsa qabna hin taa'inaa zullumama yoomuu dandeeti mootummaan waan keessaniif dhalloolama yoomuu dandeeti mootummaan giddiin qawwee errorrifama yoomuu dandeeti mootummaan nuttiin dhiisu rabbiin woma yoomuu dandeeti mootummaan ol ka'aa geette yeroma yoomuu dandeeti mootummaan kanaaf gootota keenya seenaa jaraa dubbanna bulluqii tiyya kunoo kadiir waaqoofa qabna leenca dhaadata loluu seenaa isaa waa daganna rurruun naftanyaa dhuftee biyya irraa fudhannaa bulluqii jedhantu tana kadiirii jedhantu ana siinqii seenee buttana jedhee diina darbannaan maqaa biyyaa galmeessinaa dhaloonni kaase kaa'amma yoomuu dandeeti mootummaan kakka biddii mootin dhookam dubbadhee kamniisa ka akka xaahir kan cuufuma atamaana iciisa hoggantoota waraanaa goota lolee lolchiisa seenatu isaan kaase ummataan adda baase gaafa diinni roorrise biyya teenna dhamaase yaa rabbi sirna dhiittaa naftanyaa bara hayla sillaase rabbiin isaan gargaare jaratuu nurraa kaase dhiiga ofii dhangalaase lubbuu ofii hobbaase gabrummaa hiddaan buqqifnaa dadhabnulbaanitti guddifnaa jedhe jeneraal waaqoo dhagayaa yaa oromoo humni guddaan diinattiin ofirraa fonqolchinu qawwee osoo hin taane tokkummaa qabaachuudha jedhe koloneelaa tamjilo saamanii duroomuu irra hiyyoomatanii jiraachuu wayya jedhe koloneel tamjilo bilisummaan ilmoo miti kasiree irra dhiisanii namatti dhuftu jedhe koloneel tamjilo fakkaatanii buluu mannaa fagaatanii buluu wayya jedhe shiibakrii sabaloo tiyya akka godhunatu beekaana jalan deeminaa jedha yoo lolaa bahu akaalii waariyo duuti luynaa kuma tagootaa takkasima jedha haaji aadam saaddo wallahi ani oromoodha oromoo jenne baane sumaalee jenne hin gallu jedhe haaji abdullaahi ganamoo gabrummaa irra duuti bilisummaadha jedhe elemoo qilxoo lubbuutu bada malee dhugaa seenaan hin badu jedhe taataraa biroo namni bilisummaan qabne sareedha keessattuu saree rooba jedhe jaarraa baagala nama biyya teenya irratti anatu isinii beeka anatu isin bulchanuun jedhu hin barbaannu jedhe nabii gammadaa yaa goota eessa jirta ka akka galatoo dheekkama ajjeefnullee jannata duunullee jannatuma jedhe sababaa mootiima 99 yaadadhu qabsoo danda'a deema wal beekuu irra walii beekuu wayya jedhe haaji Huseen Sura biyya abbaa keenyaa irratti akkanatti reebamne jiraachuu manna du'uu wayya jedhe koloneel Alamuu Qixxeessa qabsoo dhiisaa jennaan diinatu nu dhiisaa dhiisna jedhe haajisni abbaa washa bilisa ta'ee dhaladhe bilisa ta'ee jiraachuu dadhabus bilisummaa kiyyaaf qabsaahuu irraa kan na dhorgu hin jiru jedhe jingoo dayyaasaa dhagahi maqaa goota kabeekutee gayyaasaa dhiigni kiyya mirga ummata oromootiif ka dhangala'u waan ta'eef dhiiga gatii malee jigee miti jedhe maamoo gamamir nuti oromoodha ka lolluufis ummata oromooti malee biyya isiniif kennuufi miti jedhe Muhammad Zaakir sodaanneelleen galle qawweellee dhabneen galle isin oromoota haftan dabalachuu galle jedhe Aliyyee jeedala ta'ee waggaa dhibbaaf jiraachuu irra leenca ta'ee guyyaa tokkoof aadee du'uunaa wayya jedhe jeneraal Huseen Bune
osoo lubbuun jirru gabroomnee jiraachuu irra ufajjeessanii du'u wayya jedhe haadhi Saaqdaa keessarre bulluqii jedhantu tana kadiirii jedhantu ana siinqiisiinee guttana jedhe koleel kadii waaqoo shaakite leenca gaafa hurufaa diina lafaa haxaa hedhageetti sii dhufaa akka saajiin bokkiyyee diina nyaachise biyyee mootiin namaa hin shaaramaa kan shaarame kan shuumama mootiin idmee hin shaaramne rabbi simootiin alama yoomuu dandeete mootummaan teeti aangoon biyya lama yoomuu dandeete mootummaan eenyu dhufee sinfalama yoomuu dandeete mootummaan sima haqaan gabbaraman yoomuu dandeete mootummaan hin gabbarruu ilma nama yoomuu dandeete mootummaan seenaa gootota qabne hayyoota tarkaanfannaa hayyoota keessa haadhi adamsa adduufa qabna ijoollummaarraa kaasee seenaa isaa dubbanna seenaan dhiiraa galaanaa hundamne waan qabna haguma dandeenyirraa keessa dubbanna dhalootaaf dabarsine nullee warraa baranna hundemarraa jalqabna seenaa isaanii ijoollummaa yoomuu dandeete mootummaan farda ma bayu leenji marrabbe kani deeroon bayuma baddi hin qabdu waan eeganiif haaji aadam xiqqeenna mul'isan waan deemaniif umrii ijoollummatiin maanguddoo makamanii waa irraa barachuudhaaf hayyoota dhiyaatanii yaa biyyaa keessatti hirmaachuu jaallatanii yeroo maanguddoonni kaaya biyyaa kaffalanii haaji aadam xiqqeennan isa wajjiin hirmaatanii hin genne daa'ima jechuun harka didaa turanii boodarra maanguddoonni yaada isaa hubatanii ilma saaddoo kana kaaya sirraa fuudhaa jedhanii yaada isaa dhageeffachuuf irra walii galanii seenaa kanaa qabanii haaji aadam ijoollummaan yoomuu dandeete mootummaan ilma fuudhee manan baay'inse Oromoo keessatti murtiin gunne jedhaniin hin dubbatu yaatti yeroo waa kaffalanii sin hirmaatu kaayatti haaji aadam kana diddaa fuudhee ijoollummaatti maanguddoo wajjin taa'ee hirmaachuuf marii irratti bilisaan yaada bahuuf rakkina biyya irratti fuudhee ijoollummaatti biyyaaf jecha daa'imummaan yoomuu dandeete mootummaan akkasumaan guddatee ganna gaheessaa gahuun hujii biyyaa jalqabee biyyarraa bakka bu'uun gootummaa jennaan silaa ibiddumaa boba'u dubbi karaarraan latu hayyuun luuqee bahuu gaafa hayla sillaaseerraniitii fi ilmi doo baalee gadabataa ziyaada qiyaachiin wal ga'uun hayla sillaasee eebbisuuf namni tokko ol ka'uun jedheen duutamma booda mana keetti hin deebi'u baalee gadabe hundi keenya dhoosaa kan kee haa ta'u jennaan hayla sillaaseen gammadee yoo dhagahu haaji aadam dallanee utaalee lafaa ka'uun jedhee wannati jette mataa keerratti haa ta'u maal wanni baalee gadab dhoosaa hayla sillaasee ta'uuf jedhee dallane goonni yeroo dubbii dhagahu dhugaadha rakkoo argameef yeroo kennuun hin ta'u deebisuudhaaf qophaa'u lubbuu kabaasu rabbuma yoomuu dandeete mootummaan ittiti jennaan silaamee maal jedhee sitti maa gaafa xalayaachiti itti ergaan barreeffaman inni qabee hageessuuf waldaa machaatu lama gootota baaleetu erge xalayaan ta tokkummaa akkana jechi kunoo dhagahimee sitti maa tokkoffaa warra hayla sillaaseen nutti duulchisaa jiru keessaa irra caalaan ijoollee teenna ijoollee wallaggaa ijoollee jimmaa fi kanneen biraati ijoollee teenna waraana diinaa waliin kan nutti duulaa jiran nurraa qabaa lammaffaa isiin waliin taanee ijoollee teenna ta wallaalaa waraana diinaa taatee nutti duulaa jirtu sirreessuu ni dandeenya sadaffaa carraa qabdanitti fayyadamaatii qabsoo teenna tana addunyaatti akka nuu beekamtu nuuf taasisaa afraffaa ijoollee baratte tawaanu gargaartu nuuf ergaa nuti gara keenyaan gargaarsa rabbiitiin qabsoo eegallee baaleerraa haga hararii fi biyya arsii diida'aatti ni babal'ifna shanaffaa waan hundarratti akka waliin mari'annu namoota keessan nutti ergaa jahaffaa olola dharaa habashoonni nurratti ooftu abbaa biyyummaa keenya waakkattee shifta sumaaleetiin hun jette kijiba ta'uu ummata oromoo hundatti nuuf himaa
nuti amantiin teenya islaama taatu sabni keenya oromoo tahuu keenya hubadha nuti kan lolaa jirruuf biyya teenya oromiyaa bilisoomsuuf akka ta'e ummata keenya hundatti nuuf hima jetti xalayaan kunoo dhagahimee dinqimaa waan har'a nu keessarru jarri gaafas nutti hima Haji Adam qabatee geessuudhaaf gayyamma Sambooda maal sitti himaa ka gaafasii ajabuma yoo mudantee mootummaan Haji Adam xalayaa qabee Finfinnee gahee Taaddasaa Birruu irratti bilbiluuf gadi dhaye Taaddasaa ni dhabeera guyyoota lama gahe naftaja jalaa kaasee bilbilaa tasa ta'e Haji Adam Taaddasaa sihee itti haasaye babbaisee itti hime maraa waan manaa bahe itti Haji Adam wayita oduu dhagahee dafee amma namichi makiinaan bira gahe Haji Adamin fuudhee mana hidhaatiin gahe poolisoota bira kaahee eegaa jedhee deeme amma yoo mudantee mootummaan Haji Adam beekatee mala baase as keessa jedheen poolisootaanii mana fincaanii nageessa wayita dhaqee ol seenee mana fincaanii keessa Nguuti kallattii hunda sinaa galmeessa xalayaa ol baafatee kaayatee afaan keessa nyaatee liqimsu seene alanfatee bulleessa waan dur bahee garaa keessa nyaatee gaddeeffate cuman yoo mudantee mootummaan namtichi wayita dhufe jara dallanee fixe maal gootan jedheen jaarsa isa siin harkaalite jennaan mana fincaanii deeme jetteetti himte Sakattaatanii jennaani sakattaane jettee narrabsee deemaa qabaa jennaan qabuudhaa dhayte yeroo dhuftu xalayaa nyaachuu isaa agarte hunda nyaateen fixanne takkattiin harkattafte jara ofirraa dhorgaa sanas nyaatee fixate jara qabuudhaaf dhufte walqabnaan injifate ajaja waraanichaa erga argee hubate fiigee dhufee utaalee Haajii morma qabate Haajiin isa sol fuudhee qabee lafaan rukute ergasitti baay'attee nama hedduu marsite wayita kana shoggutiif sooridaan lafa boote ta duraan Haji Adam dhoysee deemuun hidhate jarri yoo kana argu silaa baay'ee rifate kanarra yoo dhaabbate jecha seenaa dubbate wanti garaa nu baate garatti nu deebite jedhee itti dhaadate waan fiddamne fidaa amma yoo mudantee mootummaan akkana ta'uu qaba dhaloonni har'aa marru icciti irratti du'u Haji irraa barru kana walitti amannee ammaaf bira haa tarru gootota hedduu qabna hunda himneen xumurru ammaaf kaanee imallee sawweenaa gadaa tarru jeneraalu sembuleetiin dhaydeemee walhaa barru silaa ijaanin agarru seena jira barreeffaman yoo mudantee mootummaan ifaajee guddaa qabaa barummanni sawweena durirraa hagarratti galmeessaa jiran seena waan isaan hojjetaaraan har'allee waliin beeyna uhduuban deebi'inaanuu jajjabaadhaa jennaan isiniin boonaa jirra jirre qabsoo irra geennan isin cinaa dhaabbanna waan qabnuun humna kennan tokko taanee galmaan geenna qabsoo teennaa hagadhuma yoo mudantee mootummaan warri jalqaba qaangee qabsoo tanaa qabsiise qawwee sumaalee fuudheen diina jilbeeffachiise biyyaaf qabsaahuun takka yoom isaanii fachiise argatu nyaatee dhabuu beela bulee gachiise qabeenya maatii roorroo keessaa bahee gadhiise akkasiin qabsoo tana duratti harkaanfachiise biraa deemee nutti dhiise osoo aduu leenci kuma yoo mudantee mootummaan waljala adalenji yoo sagalee dhagahu waaqoo guutuu ol kaanaan naftanyaa nurraa dhahuuf jeneraalu sembunee sawweenarraa qabsaa'uun Haji Sagdaadii tarree raayituu irraa ka'uun wal gargaartee ol fuute ba'aa hagana ga'u seenaa ummata kanaa hunda himeen danda'u keessa maqaa dhayuu faa baratuu dhaloon nama yoo mudantee mootummaan Jeneraalu sembunee dhalootumaan ganama nama biyyaaf abdatan hayyuu gameessa nama kana laalee naftanyaa kenne baalabbaatumma hojiitti seenee jennaan laalee argee gabrummaa biyya irratti hojjechuu garaan dadhabe amma ummata gabbarsiisuu naftanyaa dhadhaaf daa'imaan yaaduu qabee qabsoofammaa diduu farqoota gabrummaa yoo mudantee mootummaan
diina gabbaruu kana aaree garaan gubate ummanni isaa dirqiin daa'imaaf dhadhaa qabate biyyuma isaa irratti naftanyaaf jilbeeffate jeneraal Hussein Bunee loluudhaaf murteeffate balabbaatota hundaa waameetti mari'ate gindiiritti walgennaa yaada ofeettessate jedhee malmalli dhiiroo sabni keenya dhumate diinni osoo nu teennu biyya nurraa fudhate kenna jara faanshataa ilmaan jaraa barate akkanaan itti fuunaan biyyi nu harkaa baate haala luukaa jennaan jarri ammoo sodaate jechi Hussein Bunee kun maraatumatti fakkaate akkamin nam tokkochi dawlaa dura dhaabbate haala luu jedha jedhee jarri ajaa'ibsate inni biraa ol ka'ee salaamtaatti dhaammate jara achitti dhiisee deeme biraa tuffate galee walitti qabee sangoota gurgurate sangaa sagal gurguree qawwee sadiin bitate lama obboleeyyaniif takka ufee hidhate jarallee akka saagoota wajjiin dhalate naftanyaa fixusseenee mishigiitti qabate ajjeese agarsiise waan biyyi dur sodaate biyyi loluu eegalee sadinaa dhaabbate achi booda waranni bakkundaa babal'ate lolli ittoo jabaate lammiin biyyaa saatiif falma yoo dandeesse mootummaan gara qabsootti seenee booda biyyi baay'annaan qawweedhaaf xiyyiitiif meeshaan lolaa dhabamnaan jeneraal Hussein Bunee Ziyaad barreetti dandaan nu qabsaa'ota Oromooti jedhee itti ibsannaa meeshaa waraanaan qabnu nu gargaaraan ni jennaan isin gargaarra jedhanii yoo loltan maqaa kennan Oromummaa dhiiftanii Sumaalee abboo jennaan duraan jarri akkasiif meeshaa waraanaa kennan dursanumaan fudhataan akkuma tahan dhabnaan boodarra Hussein Bunee jecha kanan falmaan nuti Oromoo folollaa Ziyaad barreetti himan mootichi fudhachuuti dee mormiseenii achumaan Ziyaad barreetti wal falmaan achis dhaqee biyya orma yoomuu dandeesse mootummaan boodarra mootii wajjin falmeetti fufanii warri gargaarsaaf Hussein Bunee wajjin dhufanii mooticha rabsitaa hin maraattee jedhaniin nutu itti ajamee waa isaan nutti ajamanii nuti kaayoodhaaf baane waan baanee fargannaan maaliif nufitti sibsa jedhanii gurfannaani dhagaayee waan jedhanii raajii isaanii booda amma yoomuu dandeesse mootummaan jidala ta'e umrii dheereffachuudha mannaa leenca ta'e siinaate guyyaa tokkoof jiraannan na wayyaa jedhanii jecha seenaa dubbannaan ejjannoo cimsatanii irraa deebi'uu dinnaan halkan sa'aatii 8 keessatti erganii waraana lafa jalatti hidhanii mana hidhaa dukkana qabsoo jechuun akkana qabsaalleen akkanuma yoomuu dandeesse mootummaan booda achi baasanii ammallee gaafatanii hiriyoonni kee kana tole jedhaan jedhaniin atis yoo tole jettee si badhaafnaa jedhaniin manaa fi konkolaataa mindaa umrii guutuutiin waan barbaadde si taana jedhanii baallamaniif jarri biyya fudhachuuf booda karaa kanaani hin sobamne isaanii falmii jabeessan achumaan yoomuu dandeesse mootummaan jeneraal Hussein Bunee jannoo jabeeffate jedheen ummanni Oromoo qabsoodhaaf nu ergate biyya haa gurgurannuuf nu ergannee rakkate akkasi kaadheetti yookaan yoo manaa baate irratti du'uu hida yoo waan fedhellee taate irraa deebi'an jiru jarri argee hubate garaa irraa murate Ziyaad barreelleen achumaan yoomuu dandeesse mootummaan mootiin namaa hin shaaramaa kan shaaramee kan shuumama mootiin idmee hin shaaramne rabbiin mootiin alama yoomuu dandeesse mootummaan boodarra Ziyaad barree murtii kenne achumaan ajjeefnullee nunni isan boruu baafatan guma gadhiisuu qabna jedhee murteesse murtiidhuma jeneraal Hussein Bunee gadhiisanii achumaa wayita gadhiisu waamee Ziyaad barree nuhuma badhaasa kenneef qarshii jaraa 30 qabsoon dhiiraa qabsoma garri marruusaa mirguma yoomuu dandeesse mootummaan kufee lafatti nafu namni rabbitti hirkate kallattii kanaan illee inni bu'aa argate mallaqa argatillee baqattootaa filate warri durisaa wajjin Somaaleetti baqate gaalaan bitatee nyaate yeroodhaan dabarfate akkasii kaa hubadhu namni biyyaaf jiraate
mallaqa sanifne yoom bu'aasaati foolfate keessattu laali gantuu biyyatti gurguratte dhiiga ilmaan Oromoo bilisummaaf kaffalte ati karatti gara mallaqa jirjiiratte sisifofni hin laallame manaan ijaaratte warri mala maltummaan dhiiga ummataa nyaatte mataa keetiin jiraatte lammiin biyyaa diinaan dhuma yoomuu dandeete mootummaan Jeneraal Hussein Bune akkas hojjatee dabre qabsoo Oromoo keessa seenaa guddaa qabarre hunda himnee naqabnu hedduu hirrumaan tarre yeroon qabnu xiqqaannaan bira kunnee jarjarre ammaaf asi dhaabbanne meegiddimaan sabbarre isaanittaan si ammas Haaji Sagdaadii tarre seenaa isaanii wal barre xiqqoo irraa laalla amma yoomuu dandeete mootummaan Haaji Sagdaadii tarre goota hayyuu gameessaa beekumsa guddaa qaba gootota Oromoo keessa sirna bittaa naftanyaa Hayila Sillaasee keessa qabsootti seene innis qabsaa'ota kaleessa seenaansaa waan beekurraa waa xiqqoo siif odeessa hunda himneen dhaqabnu silaafuu nu fageessa yeroon qabnu nu daangeessa geessuma keessa laallamma yoomuu dandeete mootummaan Haaji Sagdaadii tarree dargaggummaadhaan ka'e barnoota amantii Islaamaa Harariitti qara'e wanti qabsootti seenuuf isaaf sababa ta'e aadaa afaan Oromoo naftanyaadhaan manca'e jennaan hayyoonni Oromoo iyyatee waliif ba'e irratti mari'achuuf Finfinneerra wal ga'e waldaan machaatu lamaa gaafa sana ragga'e namoota irratti hojjechuuf uummataa bakka bu'e keessa Haaji Saaq tokko akka jarraadhaa ta'e lamuu gadhiisee bahee qabsoo baalee seenachumaan yoomuu dandeete mootummaan Hayila Sillaasee jalaa Finfinneerraa baqatee raayituu gani biyyaa duraan itti dhalate qabsoo qawweetti seenee roorroo dura dhaabbate roorroon Hayila Sillaasee qabuudhaa dhufte kaatee Zumaanee jalaa seene waraana fi kudhate nama 57 hooggantoota qabate akka Maqdashoo gahee Ziyaad barree fiyyate hanqabsaa Oromooti jedhee itti ibsate meeshaa waraanaan qabnu nuukin jedhee gaafate waraanas naaleen jisi jedhee itti iyyate gaafii guutuu gaafata namni yoo waa barate meelaalaatiin tallaatee gaafii inni gaafate Ziyaad barreellee fudhate leenjisee fi booda amma yoomuu dandeete mootummaan kana qofaayyuu miti mootummoota biraallee waraana akka leenjiftuuf gaafate Kooriyaallee ergas walii galanii leenjiftee fi jarrilleen nama 150 leenjiftee fachittillee kallattii hundumaanuu inni rafnee yoomillee weeraadhoon biri qabeelolee haga dargiillee dargii bulguu sanillee sodaanne leenci takkuma yoomuu dandeeti mootummaa dargii irrattis bane waraana hamaa Sumaalillee injifate waraana tooftaa cimaan meeshaa waraana ammayyaa ammas teelegiraama gargaarsa kenneef gaafa Sumaaleerraa mootummaan ergas loluu jalqabe Haaji isaa gachumaan raayituudha hebaase waraana dargiinuma naannoo hedduu to'ate gonfachiisee bilisummaa yoomuu dandeete mootummaan mootiin namaa hin shaaramaa kan shaarame kan shuumama mootiin ilmee hin shaaramne rabbisi mootiin alama yoomuu dandeete mootummaan teeti aangoon biyya lama yoomuu dandeeti mootummaan eenyu dhufee sinfalama yoomuu dandeeti mootummaan sima haqaan gabbaraman yoomuu dandeeti mootummaan hin gabbarruu ilma nama yoomuu dandeeti mootummaan baaleen irraa fe'adhee Hararittaa imaluu gootota seenaa qaban dhaloota gubee laaluu jara kallattii hundaan sabni qabsoo irraa dhaaluu akka jaarra abbaa gadaa gooticha goota caaluu bakar waaree muramee ittiin dhagamne laaluu ishee bakriisa baloo feenya seenaa madaaluu qubee boccee gabbaaftee lafumaa kaatee yaaluun akka dhaloonni har'aa beekumsaan biyya dhaaluu ishee Mahammad Rashaad Abdullee hayyuu ilmi daldaaluu bakka nu jalaa fi fedheerti nan bisne maaloo
نمانة فكاتا يروتين دليلانو كناف تدريدين قبصوتين نسكالو بييتي دچاسي أكن كان أوالو تالو تقبلو لغرون دندين يالوس ilmaan abbaan raafitan barattee jara caaluun qabsoo zariitu beekabboot irraa dhaaluun alaafi biyya keessaa tokkoomtee walii galuun rabbi ufiitti hirkattee kaatee qabsoo eegaluun kunoo har'a milkoomtee injifannoodhaan galuun akkaataa isaa maluun irraan se'amaanii gallee kunoo gammadaa injifannoodhaanii baga gammaddan jedhaan ummata Oromoo maraa gammadnee daangaan tarroo ganaan waafaa karaan boodan nama deebisa gammachuun daangaa taran bilisummaa miti boqannaadhaan bara karaa dheeraa dhuftanii xiqqoo baafadhaa haaraa waggaa 50 deemtan karaa awwaaraa dhukkee bara gabrummaata keessa dhufne daharaa qabditti nurraan baatu jajjabaadhaa hadara jabaadhaa itti fufaa imala teessan karaa kallattii garagaraa nammallee tokkummaanii galli kunoo gammadaa injifannoodhaanii alhamdulillah jenna galanni karahmaani irra nu aansa duwwee tokkumne falmannaani galli kunoo gammadaa injifannoodhaanii sumattuu gammanna beessattuu gammanne duraan gaddaan guutamne gammachuu bakka dhabne diinni taraa nu dabree jaarraa dheeraa salphanne kanaaf sammuun keenya arras gammachuutiin boqanne diinni kalee nu miidhe arras nurraan ta'uu banne dhibbaan dhibba biyyattiin bilisummaan gonfanne lafee abboota keenya meeyum gumaa baafanne qabeenya keenya saaman biyya yoom dachaafanne lammii keenya buqqa'e hidda yoom gadhaabanne daangaa keenya buqqa'e meeyum kabachiifanne kadaangaaf nurraa dhume imimmaani naqanne mee maaltu lafa jira maalirrattuu gammanne kanaaf gammachuu dhabne hubadhaa qalbiidhaani galle kunoo gammadaa injifannoodhaani injifannoo yoo jennu dhibbaan dhibbarraa miti waa hedduutu nu hafa gara fuulduraatitti akkuma dubbanne kana kunoo armaan olitti dubbiin ammas nu fuute seenaatti nu deebifte waa'ee gammachuu irraa kana kaafne asitti yaadachi dabarfadhe gara fuulduraatitti seenaa gootota keenyaatti koolaalla asitti baaleen irraa imalee dhaabbadhe hararitti achumarratti hubaa ga'uun laggaatitti jimma keessa naanna'ee deebi'a shawaa farsiitti maqaa isaanii kallattiin kaafne laallaa walumaanii galle kunoo gammada injifannoodhaani alhamdulillah jenna galanni karahmaani irra nu aansa duwwee tokkoomne falmannaani galle kunoo gammada injifannoodhaani ومن بيك رب من غرغر صفته كأي سنا غوث تورميا دبجودا أفقبه درس غوث تباله بور غده كأي بكاي بدك سوجل كبرا فجأي هندي سنين رمو جل كبير كأي كانوا مفسينا ساني دربوسو دنده ملسان درسن أوفي وأنبال سهي أفسنا ساني دبته في دولنغه ما تمرى دبته قدي سيكسا amma kunoo imalee kaata hargee gahe yeroo handuuf halkanii barii gadhe taa'ee lafas namas hin beeku gaggaafadhuuf nannahe hiriyyaa tokkoon qabu adda tahee yaaddahe osuma kubaa deemuu rabbitti hirkadhee ka'e ganda utar naannoo gaara mul'ataa gahe ganda jaarraan keessaa bahee bakka dhaloota isaanii galle kunoo gammada injifannoodhaanii akkuma achi gaheen gaara mul'ataa waame nattim jedhee gaafadhe waan jaarraan sitti dhaame si keessatti dhalatee si keessatti awwaalame daannoo si godhatee diinarraa baraarame an jedhee isa gaafannaan akkas jedhee nattime jaarraan ilma kan kootiin an jedhe an isaa farme osoo anaaf qabsaa hunarratti wareegame biyya irraa baafame anaaf jecha reebame booda yamanitti du'e guyyaan isaa geeffame du'aan isaa xayyaaraan fe'ame naddeeffame jarri jira ari'ee du'a ammoo hayyame kunooti qabriin isaana keessatti awwaalame jennaan jedhee nattime ani isa gaafannaani galle kunoo gammada injifannoodhaani
نانجد غار كن مسبي راجي دبته جاران دو غدي سدانو نغدته غافا بلاتي روبتي نيرغا دورغته راسا سيزتي روب انا جلقبته بومبي سابدو تلينا تفتي فرته دهنو نغدته اوروميا فلمته جدين غرغار سنياتاتي نيبرا دابته نانجد غسنو محموك نراسورته ارغتو ياتي دبو غرايسا هدته قلسو سايتي بربي ساتركته جيرين إسا غوتو قصودان دبرفته ديم الماني دامته جران ساد مناني قل كنو قمدان جفنوداني غافا بلا نرو بنجيني نراجامي ديني قويرو الرسيبيتي دين نزامي غاري غارتي رابه غوني غوتتي دامي غارين بالي بالي راغار ملتا دامي وقوبوتو ولا بجربا قد دامي ولا غافي شوارا دبريدا اول وامي ديغا ورابك نودر كمر كايامي كايبو نفسني بيساف وريغامي أكلوني دنكمي بيكتو غورامي سنانو متزنا وادو ما برفمي غغباسي دبجو ويهون هيامي يرو بكم صديقو غبوتي فيدامي كيسا كيسا فتامي غغباسي سنا سهاني غلي كنو غمدان جفنوداني Ngoto takana kabala alkuno oromoni lagan indangi famuka benye biya gonni jaratu biya ablole kana falone kambarate bekum sankara mohidannone dina fuda te kutannone osura sasan tuntu dayara nafsanyoni dankite kangora agabute yakalone awala chun dorgite sarenya jirte fone دوبتين دربي فنكون لالكتنو إساني قال كنو غمدان جفنوداني الحمد لله جنة قلني كرحماني إرنو آسيادو تقومني فالبنهاني قال كنو غمدان جفنوداني كنو هرركي غهي غار ملتا جرا أبا كيرو غنما جربا غدابرا يا كيرو يا كيران سجرتو يا إلمان نيرا ميتبان كيسان جارا مال تهيسن برا ميتي ميواقو بوتو مال تهيسن برا ميتي تادسا برو مال تهيسن برا ميتي أبي شيغر با مال تهيسن برا والله ميتي بيكاتو مانغا فددرا جلان دمي دچا سمو في يومتا مران دبي نسا كانوا ميران غتا مرا ديرتي بيا وارام تسيناتو هفايرا مالان تبويا كان أبدام تهو مال تجرا زمن جگا ساجرا والقهي قلبي داني قلبنا غمدان جفنو داني دام سقا فنجي فنك قا فنجي فتمني ريسي الرف وادام تكالي قفاف واندامني قا فنجي فتمني سكن قبني نفني قا فنجي فني اللي أكن مرني جنة نودام السيامانا جبادها كان غني قلبان قيوبي مل ربي كين يكدني دام سجرا كالتين كان كنوه بني قلبان قيوبي مل ربي كين يكدني دام سكينتي وبناس مرة جلقمني غار ملتا جرا كان الهندقني قرن ويتي ناس مرة جلقمني ساقني داللمني والبرد بناس ناسهاني قال لي كنو غمدان جفنوداني harar gara mulata bayu dadda bisena bekum safi gotumma bakata kawal ginnan akajar abbaga talala goti chekinna wa amara khaliq magana annama kinna farun gotum garabiti alhamdulillah jinna gargar sayza wajin garsina tizena zina jahar abbaga dajal kabati debina ana dukulen jago silawa walargina adukana gabrum ma ke salubon kan ke dabrinan gotata na naka ke biya fuha gumachinan barum safiya wa hidan lafaka te waltina galme hunda ke saddu zenan si galme sinan
دائما تاتي قبصور مومي سنان أسين كنيسة تاتي دايما دايما سنان كما كان ينوغنا ورانا كمدي سنان كيرو غنا ما جت قوتو تهرير سنان موتو ما قوتو تاتي موتو تمري سنان سبكيتي في سنتنا كنكي بلنان زينا وفي ولا لا من سلبنا كان فون دبرسنا برتو دلواني قال لي كنو غمدان جفنو داني يا نمكا يو قبض جرتا كجارها وانكوتا نوسي كنو سينا دانسي غرغارا واحدو دبرت سينا جارا كان الرابر مسالفا كي جارا انغنا ممرا دانو تكالي اما سير له تهرها كالتي كان امالين بلسومنو اغران تكا هرنگ الفن جارا برو سيرا برمسا كدمي هررگيتي تمران لنجي ورانا جلقا بأمالي اچمرا نبت جراسيني أمالي جرو مران بلشين سوراني جاورم ما صبران أمانتي أفادا إسا جيقوك بأمرا قدي سيبه ملئ وانبرها بجرها إرقا سيدان سيني كبابه بيرا نمكود لما قبت إمالي هربرا قصاه تبالي تدبل ميشران جاران قصوران تيني تكاك غافسيرا وابوتي دبل ميبا قهدت إرا قصو بيتين قال دكي فوده بالرا موتو بمالان دينان قصو بالي بودرا سوماليات ماليات من كإجاران دينان جري سمت قوتته أقران إتهم الرودان رئمه بيرا أكدر كمني باسليا في قبين يرا قدر الرنبات قوين بيكين يرا نقرقانا جديني وانقبدني نمرا جنة يوم قاكي جلل تنسين قرقارا أكو مجركان انجلا درندرا جاران مزجر اللين سمتو تهو أقران دين الرا دين متي بقشو إسا بران قيادان اتجيت هركا ببد جران قرن من إمالي دونين جهبار الرا دوني دنيا دهب جيتياتون المان كين الرا جرب لسما دهب قفصنو باسا كرا يمن كبا مقالا إيدان دجبه درا إلي موكل توفانا جيت ولا قران ورمو تبير عليك أكا حسين سرعا دم بيا سامباس مريد أفتا أندرا أكا قوبتين جنة قفصو ورمو إرا إرقس مرياتني كتنو انجال مران ديگر سارقتني موتما يمن الرا بؤورا قرتني قفصو ثاني أشرا أكا إسان إفتن سوابدي كبر رب الرا ديمان قرقر سبر بادو أما اللي راق الرا بيوت عربا هدوك أكا سوري هارا قرقر سارقتني ملك الأشرا نلال لمهم أجرها وانتهبو دسني قال لي كنو قمدان جفندو داني الحمد لله جنة قالني كرحماني إرن وانسدوه تقومي فالمناني قال لي كنو قمدان جفندو داني إرقا ولي قالني يادا كان مرتيسا فلسطين نجرم بيا سوريا كيسا ورانا لإنجي صوفي جرادها ملتي سنمني صدبه جهل إنجي إجرا كيسا وقاتو قوتراني لإنجي وفتش كيسا نموت صدبه جهل إنجي أنسانا كيسا جرانو قناتا إيسا ورانا كيسا لإنجي ساني تمرانا مسوقا لميسا بيا قالني للأفولاتنا النسان بارقتها مرني سمالتي دهبئا سمالني مرسني قبوهم كربو جئا من هدا من ديرا جدمو كيسا ددان وقاشا من هدا كيسا تسان دبرسان كرات سامودة ركوني يهنسسا مقدشو تيجيسن يأتينو فانجلسن جرب قدا قبون زياد بريت تيجيسن مقاسو مهل اللولو يادت ديهلسا انجرهلين كانت ديك جرك ليسا إرقص بيد بإيقالتو مالي كيسا قبصو سايتم بيو ميسا كيسا غارا ملتا سيني بكا سينا قبيسا قبصا هني أربو بياد الدا كيسا دفنيتي مكامون قبصو إسا جبسان أكالة رجاران قبصو رمو كيسا كان تعالى دبتشو يروتو ندنقسا غنائم الوهد قوتو رميها كيسا هرر الرافعة أما اللي كايدهم سافر سنك التامر كرا واللقا كيسا
akkuma dhaqee gahe wallagga lixaa keessa gaafeetti dhiyeesse warra wajjin deemne keessa baarootumsaa beeytanii dhaloonni isaa eessa abishee garbaa beeytu dhaloonni isaa eessa alabuu qixxeessaa fadhaloonni isaa eessa deebisanii nagaafatan sila maali seenaansaa jennaan jedhetti hime gootota Oromoo keessa gootota Oromummaadhaaf wareegaman kaleessa diina sammuudhaan lolte qeerroo hayyuu gameessa wallagga jennaan silaa barumsaa dhiheessaa feessa kanaaf hayyuun gurguddaan ol ba'aa jara keessa nam waa barate turqabsaa husuu galmeessa kanaaf qabsoon keenyarra ta'e bu'aa qabeessa mee gara baarootumsaatti achiisin deebisa barumsa irratti fide xiqqeenyaan umrii isaa magaalaa Naqamteetti seenee fixee barumsa nama biyyi abdattu tahee bahe beekumsa yuunivarsiitii Finfinnee irraa fudhate digrii isaa gamoo ijaaruun miti baratus kaayoon isaa isa kadhuunfaa miti ka biyyaatu yaachisa Oromoo yaaduu tahe ganamumaan koonnisaa sabaaf jecha naftajaan kenne maqaa jeequmsa hojiinsa tahe jennaaf mirga Oromoo eegumsa hojiirra ari'amee gadhiise mindaa isaa mindaa nyaachuudhaa miti duraanuu hawwiin isaa Oromoo bilisoomsuu kaayoodhaaf abdiin isaa kanaaf gaafne seenaasaa baratuuf dhaloonni galle kunoo gammadaa injifannoodhaani alhamdulillah jenna galanni karahmaani irranu ansadu'e tokkomne falmannaani galle kunoo gammadaa injifannoodhaani Neseenaa baarootumsaa akkam jedhee yoo ibse saba koo hubatamaa jechuutu na yaachise kitaaba seenaa Oromoo hedduu laalee dubbise gaggabaabsee dubbachuuf yeroo na dirqisiise keessuma keessaa fudhee wanta na barbaachise seenaa gootichi qabsoo irratti qabu ilaalchise keessattuu baarootumsaa wanni adda taasise qabsoo Oromoo fuudhee yuunivarsiitii seensise barattoota Oromoo qindeessee mari'isise ijoollee kaayoo qabdu qabsoodhaa wal barsiise maaliif akka baratan deeme karaa qabsiise wantoota qabsoo Oromoo sakaalee gufachiise ittime takka takkaan gattaa hubachiise qaanqee bosonaa fuudhee yuunivarsiitiin qabsiise gaafii mirgaa gaafachuu ilmaan Oromoo barsiise ifaan isa beekumsaa siyaasaa wal qabsiise kanatu hayyuu gurguddaa har'a nu argamsiise ka har'a shira xaxxoota qabee afaan qabachiise mirga ilmaan Oromoo addunyaa kabachiise taphatee taphachiise bakka hundaa tokkummaanii galle kunoo gammadaa injifannoodhaanii qabsoon ilmaan Oromoo nu qofaaf bu'aan finne addunyaaf gumaachitee bu'aa addaan hin jenne seenaa Taaddasaa Birroo laalka gaafa finfinne Neelsan Mandeellaa leenjisee Afrikaanotaa kenne seenaan Oromoo hawaa hin baanu keessa seenne hedduu isaatu dhokate muraasa ka dhageenne dhaloonni wareegame haqaaf lubboosaa kenne takka ilmaan Oromoo sodaadhaaf gad hin jenne yaa Rabbi quwwaan keetisitu mirganuu kenne nutti hin deebisin gabrummaa karaa nuti irraan beekneen kan argamuun qabnu jarri har'allee hin teenne waan jarri hojjetaaru kaan agarree dhageenne gaafa siidaa jaadam nuti bu'uura kenne biyyuma keenya irratti nuti dhaabuuf wal genne baalee gobbaan irratti rakkoon xiqqaan hin genne amantiidhaaf jedhanii karaa nuti irraan beekneen maadeessanii nu kaasuuf nu garuu harkan kenne baay'ee woo keessa seenne har'a tooftaan isaanii galle kunoo gammadaa injifannoodhaanii ummata tokkummaadhaan karaa nagaa diriirse haqaaf falmataa jiru tokkoomee wal hiriirse jarri walitti kaasuuf amantiidhaan kirkirse mallaqa baatee fidee diinatutti firfirse wallaala wogaan beekne walii yaa'ee girrise diiraa dhugee machaa'ee sirbaan lafa dhibbise beekee ummanni keenya kaayoo jaraa firrise wal qabee wal qoqqobee balaa guddaa hambise duraanuu waa hubachuu dhabuutu nu rakkise diinni nu dhaabaa ture dachiisame hangise siyaasaa fayyadamee kennaan keenya fannise waan dhufuun beeku namni waan tarii haqqise tokkummaan keenya jaraaf dhukkuba yoom raffise wal nu dhabsiisuu fedhaa hadhaa gannu lakkise tokkummaa keenyatu barriskee irraa hambise nurraa lafti bal'achuu jaran lafa dhibbise kanaafuu karaa dur beekuun har'a nutti dhimmise mallaqa duraan nurraa saamee walit cimmise
qabate warra gokkee biran tarree nyaachise amantii miti jarri kanaaf jibbaachise dhimma siidhaaf amantii mee maaltu wal qabsiise amantiin seera mataasaa qaba kan rabbiin nu diriirse ajanda addaa qaba maaltu kana walichiise wayyaanee figantoota kabiyya wal fichisiise rabbiin nu agarsiise beeyne tooftaa isaanii galle kunoo gammadaan injifannoodhaanii yaa jarreen irraa amantiif diina wajjin nu bahe osoo dinni amantiin jirri lafumaa ka'e akkuma kalee har'aas irree naftanyaa ta'e diini nurra deebi'uuf mala kana nu dhahe yoo ummanni wal qoode amantiin gargar bahe gidduu hiree baafachuuf ummata waliin dhahe kaleellee barkanumaaf lammiin keenya buqqa'e ollaan waliif buusanii rasaasnitti dhukaa'e akka gaafa ummanni tokkoomee haqaaf ka'e jarri shiruma dhadhu takkaame ungattaa'e ta'usumni saamtotaa tokkummaan bittinnaa'e ummanni qabsoo isaa itti fufee milkaa'e galanni kan rabbiin si kun waasiin nu gahe ammallee isa qabnaa mootii hundaa ol ta'e lammiin keenya ol ta'e tokkoomee falmannaanii galle kunoo gammadaan injifannoodhaanii hin sodaatina ammas dubbiin ganaa nu hafaa ka itti rafan silaa halkan guyyaa yoom rafa as geenne amma booda duuba deebi'uun fafa jabaadhaa qabsooteenna akkuman keenne lafa qabsaa haallee yoo du'e qabsoon ittuma fufa suutumaan qulqullaahaa jirjiiramni ni dhufa qabsoon ummata Oromoo duras geettee kukkufa amma kaatee dhaabattee diinatu jala kufa walitti dhamaa kaayoon tokkummaadhaan wal sufa ammallee kan raaftee jabaadhaa itti cufa sodaa jaraa gadhufa ol ka'aa gootummaanii galle kunoo gammadaan injifannoodhaanii kadiina nummoosisee duraanuu fayyaalummaa kanurra tursiisammoo sandara wallaalummaa lamaanuu nurraa kaatee amma yeroon qarummaa bakka teettuun argattu amma booda gabrummaa yookaan hin dhumna malee jiraannu bilisummaa bakka jirtan hundumaa jabeessaa oromummaa bakka dhukkubni tafee kaanee baafna tokkummaan wallaahi amma booda keenyuma olaantummaan nuttiin deebitu lamoo rakkoon kooluu galtummaa jarra meeqa namni keenya kaan hidhameetumamaa kaan biyyarraa baqatee deemee galaanadhuma dhima miidhama namni seenna keessan adduma lamam miidhamnu lamuu lammiin biyyumaaf dhuma reeffallee taatun dhabnu ka awwaalatunuma teennee biyya keenyaaf lollaa hin deemnu lamu amma haqa keenyaafis falmaa jabaannee tokkummaanii galle kunoo gammadaan injifannoodhaanii isinin jirjiiramin uf eeggadhaa ilaalchi nurra deebi'uun malaa sirni irree bitaachi amantiin nu qoqqoodee nu ofuuf asiifachi ammallee ta'an jiru afaan banaara naachi kanaafuu miliyeenan godhama aragumaachi warra harkuu ilmamoo gantoota sabaa wajjin biyya waliin buusaaraa deeme baddaa gammoojji kanaaf rakkoo uumamee furuudha qabna wajjin mootummaa fonqolchuudhaaf deemamaa jira gochi dura dhaabbadhu oolchi siyaasaaf tokkummaanii galle kunoo gammadaan injifannoodhaanii jara kallattii karaan deeminan karaan hin baasa hooggansa irra turan duraan beeku siyaasa mallaqa duraan saamaan gantootatti facaasa warra harka baratee nu keessaa qabu caasa kanan mallaqa nyaatee biyya fixe rasaasan amantii fakkeessanii waliin boosu hawaasa kana nu harka jira hajabaan nu dhawaansa tokkummaa jabeessee cuqqaaluudhaafaansa gantoota irratti duullaa qajetu karaansa malee amantiidha wal qoqqoonne nu cabsa jajjabaadhaa kunnaamsaa dura feegowwummaanii galle kunoo gammadaan injifannoodhaanii duraan seenaa dubbachuu karoorri jalqabame jidduun rakkoon argamnan dubbachuudhaaf dirqame ammas kitaaba tokkon argee ka seenaadhaan guutame kitaaba seenaa dhugaa qofarratti barreeffame akkatti duraan diinni biyya keenya zallame tee duroo sirraa qabe waan nurratti hojjetame laale yeroo dubbisuu keessi kooboo je'ame hunda dubbachuu yeroo waa xiqqoon hayyame yeroon qabu xiqqaannaan fuulduratti baallame seenaa jalee jalaan qofa irratti barreeffame arsii fayoom dubbadhee kaarma afarki cirame gaafa aanol irratti gochaarra aji argame ras dargeen araara jedhee sobe ummata waame ummanni kumaatamaan achi wali qabame araara dhugaase arsii walitti dhaame meeshaalee dhiisee bahee dhugaase sobame booda irra uraanaan gara hundaan marfame
harama farkarraa jiruuf biloofni qopheeffame kallattii tokko qofaan namni itti godhame ummanni akka achi yaa'u takka takkaan dirqame nam 3,000 irraa harma farki cirame hawwata keenya irraa harma mirgaa cirame abboota keenya irraa harka mirgaa cirame yoomnifame waan raajii hojjetame mukkeen naannoo san jiran gubbaatti fannifame kan mormumaa isaanii irratti jirame gaddirame gootummaa jaraa ibsuuf kun hundi raawwatame meessa jira jettuu sabna kanan miidhame kadhiifama namaa godhuu kun itti raawwatame kanuma wajjin har'a nageenyi maa dhabame shankaleessaa suni har'amaaf dagatame sunan qase har'allee shirrimaaf nuttadhame wayyaane yoo hojjatte jarrimaatti makame mafdiina walii galee nurratti ijaarame maaqabiin addaa maaliif uummatarra kaayame yeroo tokkummaan buluuf waadaa walii galame mootummaan haqaarra biyya keessaa filame Eertiraaf Itiyoophiyaan walitti araarame gochaa salphinaa kun maaf nu keessaan argame ka itti wareegame bilaashaa lubbuun qaaliin galle kunoo gammadaan injifannoodhaani tarkaanfiin diinni qabu yeroo ammaa kanatti shira mallaqaan xaxuu deemee bakka bakkatti hayyoota fixuudhaaf as keessa alkallatti saba kamuu haa ta'u nama yaadu biyyatti barbaadanii fixuudha akka kaayoo jaraatti injiinar Simanyoo Baqqalaa laala akka fakkeenyaatti